Abbichuu, roobni hamaan gaafa roobu bakakkaa of keessaan dhabu. Taliilli burqaa dhugaas buqqaa dharaan hin cabu. Silaa akkuma beekamu obboleessi dhugaa haqaati. Finfinneen jaallattee jibbitee magaalaa guddoo Oromiyaati. Itoophiyaa kan ijaare ilma abbaa fiixaa ta'uu, Noobelii nageenyaa mootee fiixee addunyaa ba'uu, umurii xiqqaa kanaan adiif fakkeenya ta'u, anatu ragaa sii baawwamtuu qixa keen ga'u. Garba maaltitti sakaa isa galaana caalu, booruu dhuguu dinne kaa isa taliila faalu. Filannoo harka ummataan caalaa hundaa si godhanne, isii hattuuf gantummoo barcumarraa gad darbanne. Inaaftuu sammuun madaa ishee baaduu arraabdu, bakkaa si raasuu dadhabde qubatoo sitti qabdu. Ajaan ajaa gadii of hin beekneen fokkuu ofii, tish, caal jettee gad hin teessu ati leenca maal gochuufi? Leenca maal gochuuf ree kan haqummaa barsiise, kan sirna bulchiinsaa yoo addunyaatti agarsiise. Waa meeqa keessa bahee as ga'e seete gantuu, akka kee hiyyeessa saamee takkaa hin taaneem hattuu. Waggaa meeqa barattoota masaa keessa, moo teessoo gunjaatee nu saamuuf akka kaleessa? Ajandaan inni ka'eef mata dureen guddaan isaa biyya nagaa gochuufi kaayyoof karoorri isaa. Itoophiyaa nagaa godhee kaabaa fi kibbaani siidaa tokkummaa dhaabuu fi ba'aa fi lixaani. Lubbuu ilma namaa kan rasaasni nyaatu dhiigni akka hin cobneedha kaayyoon dhumti isaatu. Malekka kee sammuu duwwaa Araat Kiiloo hin seenne. Amantaaf sabummaa wal nyaachisee hin beekne. Hojii ati hin hojjenne jaarraa dhibban teessetti addunyaatti agarsiise ka ji'a 9 keessatti. Biyya nagaa godhee Itoophiyaa fi Eertiriyaa fira wal hin beekne wal agarsiisee jira. Lubbuu ilma namaa kan rasaasni nyaatu dhiigni akka hin cobneedha kaayyoon dhumti isaatu. Abbichu dhagaatta dhugaa rabbii hojiin kee kanatu sii mala baay'ee nama boonsaa hojiin abbichuu biyyoota namni waggaa meeqa ijaaruu dadhabe waggaa hammana keessa ijaaree akka kanatti bareechee shillimaata amma kuni dhugaa rabbii baay'ee tokkoon akka mataa kiyyaatti si galateeffadha abbichuu baay'een si jaalladha baga ilma Oromoo taate. Bakka.